tapha madaalii ga'umsaa kan kilabootaatiin kaleessa taphatamaniin ammoo Bayern Munich goolii 4-0dhaan kilaba London Tottenham injifateera. Tapha Harry Kane kilaba isaa duraanii waliin faallaa ta'ee taphatee fi goolii tokko galchee peenaalitii tokko ammoo osoo hin galchiin hafee kanaan keessumattuu Tottenham hamma tokko kubbaa gara fuulduraa deebisanii taphachuu irratti fooyyedha kan isaan qabanii irra deddeebiidhaan Richarlison yaaliiwwan ciccimoo taasisaa ture gara Tottenham kaleessa ta'us garuu goolii homaatu hin galchine Tottenham Bayern Munichiif Harry Kane daqiiqaa 12ffaa irratti goolii ittiin dursan galchee daqiiqaa 15ffaa irratti ammoo rukuttaa peenaaliitiidhaa argatanii sana booda dagalee sibiila goolirraan gara qilleensatti ol rukutee ala baaseera. Peenaaliitii kana Harry Kane osoo hin galchiin kanaaf kilaba isaati irratti Tottenham irratti jechuudha. Sana booda kubbaawwan argatan carraa argatan itti fayyadamaadha turan taphattoonni Bayern Munich. Kingsley Coman akkasumas Leonard Carl gooliiwwan galchaniin kan 3-0 dursaa ture. Sanaan booda ammoo Jonha Cruz Asari goolii dabalataa galchuudhaan Bayern Munich walumaa gala goolii 4-0dhaan Tottenham injifatee baheera. Tapha biraa kan CR7 Cristiano Ronaldoon haatirikii irratti hojjeteen Al Nassr goolii 4-0dhaan kilaba liigii Portugal kan ta'e Rio Ave injifateera. Taphichaan keessumattuu ganna 40 irratti kan argamu Cristiano Ronaldoon daqiiqaa 44ffaa 63ffaa fi 68ffaa irratti walitti aansee goolii 3 galchee haatirikii kan inni hojjete. CR7 taphataa umrii 40 ta'us ammas umriin 40 lakkoofsa qofa akka taate taphataa itti mul'isaa jirudha. Yeroo kanatti umrii kanaan taphoota 3 darban walitti aansee taphatee goolii 5 galcheera. Taphoota madaalii ga'umsaa ganna kanaa as dhiyoo taphatamaniin CR7 Cristiano Ronaldoon ammas taphataan kun hammam ciminni goolii galchuusaa akkuma itti fufetti akka jirudha kan namatti agarsiisu Cristiano Ronaldoon jechuudha. Taphoota madaalii ga'umsaa kilaboota kanaanis har'a itti fufuudhaan Chelsea Bayer Leverkusen waliin kan inni taphatu waancaa kilaboota addunyaa irratti erga hirmaatee deebi'ee booda Chelsea tapha isaa jalqabaati. Tapha madaalii ga'umsaa kanaan kan taphatu boqonnaa irra kan inni ture. Bayer Leverkusen waliin har'a kan taphatu yoo ta'u Newcastle Espanyol waliin akkasumas Inter Milan Monaco waliin kan taphatan yoo ta'u Brentford kilaba German Borussia Mönchengladbach waliin kan taphatan ni ta'a. Boru Manchester United Fiorentina waliin tapha madaalii ga'umsaa kan taphatan yoo ta'u tapha kanaan David Ryan erga Manchester United gadi rakkisee yeroo jalqabaaf gara Old Trafford kan inni deebi'u tapha kanaan tariitii taphatichi fedhiidha osoo gadi hin taane dhiibbaa yookaan Manchester United kabaja isaaf kennuu dhabuurraa erga ka'een booda ga'umsa olaanaa Manchester United keessatti dhuunfaadhaan dabarsaa tururre muufatee Manchester United gadi lakkisuudhaan yaadatama. Taphataan kun bara darbe immoo Fiorentina keessatti ga'umsa olaanaa yeroo itti mul'ise ture. David Ryan David Ryan jechuu kooti amma irra deebiin gara Manchester United ni deebi'a. Yeroo inni gara Manchester United deebi'u kabajaadhaan simannaan ni taasifamaaf jedhameetiin eegama. Manchester United fi deeggartoonni kilabichaa taphataan Chelsea dha Colwill waggaa guutuudhaaf tapharraa akka fagaatu beekameera. Taphataan sarara ittisa jidduudha kun keessumattuu bara darbe Chelsea keessatti taphattoota ga'umsa fooyyee Enzo Maresca jalatti mul'isan keessaa isa tokkodha. Amma miidhama jilba isaa irra mudateen bara dhufu guutummaatti taphatti hin deebi'u jechuudhaan Chelsea kan inni beeksise. Lammiin England kun kaleessa yaalii baqaqsanii wal'aanuu taasifateera. Miidhama kanarraa bayyanachuudhaaf keessumattuu miidhama jilbaa ACL kan jedhamu kanaan yoo xinnaate taphataan tokko isarraa bayyanatee gara taphaatti deebi'uudhaaf ji'a 6 hanga ji'a 9 itti fudhata. Kana jechuun bara dorgommii kana sanbata dhufu eegala. Premier League England taphatichi guutummaatti tapharraa akka fagaatudha. Taphataa ganna 22 kun iddoo keessumattuu gara garaati irratti taphachuu kan inni danda'udha. Bakka shaakalaatti kan inni miidhameetiin tapha kanaan yookaan immoo miidhama kanaan yeroo dheeraadhaaf dirreerraa fagaatee bara darbe gara taphoota 43 dorgommii hundumaan Chelseadhaaf taphatee Chelsea waliin waancaa
kilaboota addunyaa akkasumas waancaa konferensi liigii taphataa injifachuu danda'eedha. Iddoo kanatti tariitii Cheelseen taphattoota biraa mallatteessifachuudhaaf akka dirqamullee kan eegamu. Taphatichi bara darbe Pirimeer Liigii Ingilaandiin taphoota 38 keessaa 35 irratti taphatee Enzo Maresca jalatti taphataa murteessaa ta'uusaa kan ittiin mul'iseedha. Leenjisaan Cheelsii Enzo Marescanis iddoo taphataa kana taphataa haaraa mallatteessifachuudhaaf ni ilaalla. Garuu iddoo isaa taphattoota baay'ee akka qaban kan isaan dubbatanii dhiyeenya kan mallatteessifatan Joorel Haatoo dabalatee taphattoonni 5 bakka kanarratti taphachuu danda'an Cheelsii keessa jiru. Cheelsiin bakka tokko irratti yoo xinnaate taphattoota 7 fa'aa qabaachuu isaa ni yaadatama. Kanaaf ammas mara dhiibbaa keessa ni gala jedhamee hin yaadatamu. Baarseloonaan ammoo waliigaltee taphataa kilabichaa Inigo Martinez waliin qabu adda kuteera. Taphataa lammii Speen kun waliigalteedhaan Baarseloonaa waliin kan inni adda ba'e amma gara kilaba Saawudii Arabiyaa CR7 kan keessa taphatu Al Naasir deemuudhaaf waliigaltee irra ga'ee mallatteessuu qofatu hafe jechuudhaan kan himamaatiin jiru. Waliigaltee hanga bara 2026 dabalataan ammoo hanga 27tti Al Naasiriif mallatteessuudhaaf jedhameera. Alejandro Garnachoon ammoo Manchester United gadi lakkisee gara Chelsea akka imaluu fi Chelsean dhimma isaa kanarratti Manchester United waliin mari'achuu fi haala akka mijeessaa jirudha kan himamaatiin jiru. Taphattoota Old Trafford gadi lakkisaniif eegaman keessaa tokko kan ta'e Garnachoon amajjii darbis gara Chelsea imaluudhaaf itti dhiyaate osoo hin milkaa'in kan hafe irra deebiin ganna kanas Chelsean gaafataa ture. Manchester United garuu taphattoota Premier League Englanditti gurguruudhaaf fedha akka hin qabne gabaafamaadha kan jiru. Amma garuu Manchester United yoo taphaticha gurguruu barbaade Chelsean haala taphataa kana ittiin bitachuu danda'u irratti waliin mari'achuudhaaf haalota mijeessaa akka jirudha kan himamaatiin jiru. Dubbiin Garnachoodhaa kun xumura akka argatuu fi Chelsean haalota barbaachisu hunda taphatichaa fi mallatteessifachuudhaaf akka himamaatiin jirudha kan himamaatiin jiru. Manchester United keessumattuu dhimmoota maallaqaatiin wal qabatee taphattoota gurguruudhaaf kan inni hojjetaatiin jiru. Isaan keessaa Garnacho isa tokkodha. Taphattoonni biroo kan Manchester United gadi lakkisaniif eegamanis ni jiru. Keessumattuu dambii Premier League England baasii fi galiidha. Waggaa 3 keessatti kilabni tokko dhabuu hin qabu jedhame akka hin cabsinee fi Manchester United taphattoota gurguruu qaban keessaa Antoniin gara Real Betis imalaadhaaf kan inni eegamu. Jadon Sanchoon ergisaanis ta'u gara Borussia Dortmund yookaan immoo Juventus akka imaluudha kan eegamu. Kanaaf ammoo Benjamin Sheshko amma gara Manchester United dhufee har'a qorannoo fayyaa akka xumuru kan eegamu. Maallaqa kana kan amma taphattoota kanneen ittiin bite deebisuudhaaf Manchester United taphattoota gurguruu irratti akka xiyyeeffatu Ruben Amorim yeroo garaagaraatti dubbataadha kan isaan turanii. Osuma jennu Manchester United jijjiirraa ganna kanaatiin taphattoota sarara fuulduraa qofa irratti gara paawundii miliyoona 200 fi miliyoona 4 ta'e yoo kan Sheshko mallatteessu ta'e taphattoota sadii irratti baasuu isaati. Benjamin Sheshko walumaa gala paawundii miliyoona 74 kan ta'u itti baasa jedhameera Manchester United. Kanaan alatti Maatiyaas Kuunyaa fi akkasumas Biraan Mibebo mallatteessifateera paawundii miliyoona 100 fi miliyoona 30 itti baasee walii gala Manchester United taphattoota sadeen kanaaf paawundii miliyoona 200 fi miliyoona 4 akka baasu kan inni eegamu. Kana alatti sarara gidduutti irratti ammoo Carlos Baleba mallatteessifachuudhaaf akka barbaadaa jirudha Manchester United. Manchester United garuu erga Fergusoniin adda ba'e taphattoota akkamii maallaqa hammamii mallatteessifate taphattoonni kunneen Manchester United keessatti maal buuse kan jedhu The Athletic taphattoota kanneen tarreesse keessaa Fergusoniin booda taphattoota qaalii Manchester United mallatteesse Benjamin Sheshko taphataa 11ffaa qaalii yookaan maallaqa guddaan Manchester United mallatteessifate ta'uudhaan kan galmaa'e. Kanaan dura Pogba paawundii miliyoona 89, Antoniin paawundii miliyoona 81, Harry Maguire paawundii miliyoona 80, Lukaku paawundii miliyoona 75 akkasumas Sancho paawundii miliyoona 73 taphattoota Manchester United mallatteessanii. Benjamin Sheshko amma gara Manchester United dhufu paawundii miliyoona 74 itti ba'a jedhamee walii galameera. Sana alatti Biraan paawundii miliyoona 70, Rasmus Hojlund paawundii miliyoona 72, Maatiyaas Kuunyaan paawundii miliyoona 62.5 kan Manchester United mallatteesse. Sanaan dura Di Maariyaan paawundii miliyoona 60, Casemiro paawundii miliyoona 60 taphattoota kana hunda maallaqa kana hunda baasee Manchester United gatii qaalii warra jedhaman kanaa gadiin kan mallatteessan ala taphattoonni biroos jiru kan akka Mason Mount faan isaan jiranii.
garuu taphattoota kana Manchester maal argate kan jedhu irratti waancaa liiga Awurooppaa Jose Mourinho jalatti milkeeffateera Manchester United. Sani ala Erik ten Hag jalatti waancaa FA England faa kan biyyoota keessaa muraasa fudhateera. Kana ala Manchester Premier League England osoo waliin arginu waggoota 12 lakkaameera. Amma hoo Benjamin Sesko Manchester United gaheera. Maal fidu Manchester United bara dhufu maal buufata taphattoota qaqqaalii kana bitaa jiru. Eenyuun gurguree ammoo galii argata kan jedhu gamanuma kan eegamudha. Kilaboonni 5 Nicolas Jackson mallatteessifachuu akka barbaadanidha. Kanneen keessaa keessumattuu kaleessa leenjisaan Chelseadha. Nicolas Jackson waliin turuus danda'a deemuus danda'a jedheeti kan ture. Shaampiyooniin Jarman Bayern Munich taphataa kana yeroo garagaraatti iddoo Harry Kane buusee taphachiisuudhaaf yeroo Harry Kane miidhame yoo ka'u iddoo isaa jijjiiree seensisee taphachiisuudhaaf taphataa kana akka barbaadudha kan himamaatiin jiru. Newcastle ammas isaa akka sodaa irraa qabuu fi Benjamin Sesko ammoo gara Manchester United imaluudhaan wal qabatee Nicolas Jackson mallatteessifachuu akka barbaadudha. Kilabni Serie A Italy Massimiliano Allegri kan durfamu AC Milan, Aston Villa fi Juventus kilaboota Jackson barbaadanidha. Chelsea garuu hanga euro miliyoona 80 barbaada. Taphataa ganna 24 kana gatiin isaa jechuudhaan transfer market euro miliyoona 50 jedheera 80 barbaada. Garuu Chelsea super computer Premier League England bara dhufuutiin sanbata dhufu kan eegalu kanaan eenyutu badhaasa kophee warqii bara dhufu argata jechuudha. Taphattoota xiinxalaa isaaniitiin kaa'e keessa Muhammad Salani harka 11 Premier League Englandin badhaasa kophee warqii kana fudhachuu danda'a jedheera. Lammiin Egypt kun Muhammad Salah bara dhufu waancaa Afrikaa irratti kan inni hirmaatu kanaan wal qabatee taphoonni Premier League England jala darbuu yoo hanga xumuraatti kan deemu waan ta'e hanga 6 oli jala darbuu danda'a. Kun harka 16 bara darbe taphate irraa jara kan gadi hir'atu ta'a waan ta'eef carraan goolii hedduu galchee xumuruudha harka 11 qofa jechuudhaan Premier League England bara dhufu kana sanbata dhufu eegaluun Erling Haaland harka 64 badhaasa kophee warqii injifachuu danda'a jechuudhaan kan kaa'e super computerii Victor Gyökeres Arsenal mallatteesse harka 4.9 badhaasa kophee warqii kana fudhachuu danda'a. Chris Wood Nottingham Forest keessatti bara darbe ga'umsa olaanaa mul'ise harka 4.4 yoo ta'u Cole Palmer harka 1.9 Oli Watkins harka 1 badhaasa kophee warqii kana argachuu danda'a jechuudhaan ragaa kana yookaan immoo odeeffannoo kana hanga ragaalee 100 ta'an garagaraa walitti qabadhee ga'umsa taphattoonni kun carraa isaan gara kubbaa goolitti yaalanii fi taphachuu danda'a irratti hundaa'een walitti qabadhe jechuudhaan super computer kan inni